Hin jettu jeetu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota keenya Abshiiru. jaalatamtootaa fi kabajamtoota, akkam jirtan? Nagaa qaba bal'aa. Bakka. Na hedduu galatoomaa waa hundaafuu jechuudha. Thank you so much. Alla garaa nama nyaattu dhagaa. Guys. Intalli teessanii qaamatti gara nama nyaatti wallahi. Maashaallah. Waanuma maraa kun akkam isin nagaa qabdu isin jechaa, galatoomaa hundumti keessanuu, alhamdulillah yaarra geenne jira. So maal isin dubbanna waan biraa? Yaa mushurraa isin qabanne dhufne irraa akka agartan kana. Mahush እንዴት ነሽ? ሰላም እንግዲህ። ደህና ደስተኛ ነሽ? ማሻአላህ ሁሉም ነገር gaafa gaafa deebii deebiseti maal isaa? Nan gaaffachiisin. Maal jedhee si gaafachiisi? ደህና ነኝ። አይ ደህና እንደሆንኩ አታውቅም እንዴ? Uummata dubbuu si dhufne malee an nagaan qaba bara. Maashaallah baga nagaa qabaatte. Goon inni sana isin jira. Sanuma keessaa si gaafatu. Uummata laali, uummata laali. Achi jira kaameeraan bar ibsa. Ibsa jira. Kameraa akka jiru argeer bakka jiru. Bani Adam maal jedhaa jirtan ba'allaa? እሺ akkam jirtan akka biraa guys, baay'een isin yaade wallahi. Baay'ee turteertaa miti asifaa? Turteertaa miti. Torbaan Taaneera mana achirrallee hin torbaan tokko ol. Wallah. Amma faamilii kee baay'ee yaaddeerta. Hedduu. Maal Sila argatte? Uummanni maal isaan kofalchiisu jira. Maal argatte? Torbaan guutuu maal argatte faamilii? Jedhaadhi. Ilaaliyaa. Si gaafataara. Innaa achi keessa na gaafadhu. Ishi achi keessa gaafadha. Yaa miidiyaaf nama haaroon teessa. Ati moo akkasi fakkaataa bareeda. Amanuma kanaa itti fufi. Lakka as jira manni. As taa'e. Achi ilaalee haasayyaa yoo as ilaalu rabbii kiyyoo. Naa maasha Allah isin jiraatanii. Faamilii keenya akkam isin nagaa qabdu isin jecha, yaa'u alhamdulillahi har'a keenne kunoo dhufne annaa maakii teessanii as jirti. Maasha Allah galatoomaa warroonni jaalattan, warroonni kabajan, akkasuma warroonni eegaa turtanis isinirraa turuu keenyas, yaa'u xiqqoo haruu jala turre sanumaa fi naa jechuun har'a geenne inshaallah. Haaroon waan goone hantu. Malsa. Marree. Mana wantoota. Maal kun? Oromiyaa, thank you so much. Thank you family, galatooma hundumti keessanuu. Mansinya nagaa argatin. Qoy guta. Qoy guta. Gaddaa itti mara mara bashtasi. Mataa rabbashta as ga'e. Wallahi hundi keessanuu hedduu galatoomaa, warroonni nu faarsitanis warroonni nu arrabsitanis hundi keessanuu nuti nama jibbinu hin qabnu, hunda keessanuu isin jaallanna, nu galatoomaa. Akkasi dubbadhu, waan dubbattuu jiraate ani hin Anumaan qabarra. Baay'ee dubbannee turreeta. Har'a immoo anumaan qabsima caqasaa. Haasawaitu faamilii walii ga'ee haasa'e. Igrase. Nama galchitu jira. Qoy nama tokkoon galcha. Guys. Amin kama kush. Moo nama biraatiin Nama see biraa bakka. seensa barbaaddatii? Yaa nama biraan seetiin galchee. Akkasii Inni si bakka galche. dhiisii amma nama galchee ni dubbanna. Ani dubbadhu moo ati dubbata? Dubbadhu. Kalaas dhiisii amma booda nama galchina. Ayyee shiyaasa fedhii keeti. Hayyee guys, dhugaa dubbachuudhaaf waa hedduu keessa dabarree jecha naanis isaanis hin jedhamne hin jiru. Waa hedduu nuun ja'anii garuu akka namni fedhe osoo hin taane akka rabbii fedhe ta'a wanni hundinuu jechuudha. Rabbiitu nu lamee waliif fedhe, warri waliif nu feetanillee ni jirtanii, akkasuma warri immoo adda bahiinsa keenyallee feetan hedduu ture. Garuu wanta rabbiin je'e malee wanta ilmi namaa je'e hin ta'u sani jechuudha. Isin galee. እና hedduu galatooma warri nu waliin turtan, warri waliin nu jaalachuu turtan, warri gaafa namni nu arrabsuu tures, gaafa waa hedduu naan jechuu turanis, maqaa kiyya balleessu turanis nu waliin turtan hundi keessanuu, faamiliin billaachaa keessaafu hedduu hedduu galatoomaa isin jechuu barbaada. Akkamittiin dubbadha isa? Min asi cinqe. Sii malee. Ishii kaakuma jilaalaa danda'e dhiise. Guys. Galatoomaa Mucattiin faamilii. teessan saalfatte rabbi nu maale. እና dubbadhu kaa. Dubbadhu, እና dubbadhu. Guys, ibsaa akkin itti arkee ibsaanii dhugaa dubbachuudhaaf amala gaarii qaba. በጣም ጥሩ ሰው ነው። በአማርኛ እሺ next. በቃ hingaa. Yaa wal agarra. Guyyaa wal agarree saniin post godhiif gaafa girgiraa na cabsisiistan. Mana keessa fiigee inni dhookadhe mana keessatti. Akkam garuu akka yaaddee ma jira isa. አሁን በጣም የተካሄደ ኦል። Dhugaa maashaallah maal faa. በቃ himi bar. Dhumate. Dhumate. Agaruma na ibsan isaa. Guyyaa biraa si ibsa akka wayyu. እሺ በቃ ስለዚህ ያው gaafii uummanni si gaafatu qilleensi ምናምን deebistee bareeda. Maal na gaafatan? Baay'ee si gaafatan jechoota waa'ee faasiin. Naa him, na gaafadhu yee, wanti na gaafachuu barbaadu rakkoon hin jiru. Guys, gaafadhaan yeroo noora addana salee. Maaliin? Antee Dhage akka ja'anii maakiin si gabaabbattee siin ja'an maal jettan? Kennaadha sana. Ilmi namaa kanaa miti kan laalan haala amala isaati malee. Yaa dhageessa. No, si cinqe. By the way, baraatee hedduu dheerattee bargni beektaa garuu. Maashaallah. Garuu ani akkas ani by the way dheerinni na rakkine. Normal ni beektaa? Ayi olaba. Yaa. Ammoo dheerinaa sanuma akkaan dheeradhe. Asii wal qixa jirtaa bara. Garuu baga dheeratte ishii. Alhamdulillah. Yaa. Bara dheeradhe. Maal gochuu gaaffii akkana gadi hin laattoti. Ay, deebi'uu deebi'uu barbaadaniif jeeti. Namni bakka wanta isaan hin dhibne hunda nama isaan dhibsiisanii beektaa? Amma maal isaan dhibe? Isaan dhibee sila? Isaan maal dhibe? Akkoosan jedha ansillee isin Ati wayi si dhibee? Aanan dhibne si waan si dhibne. ወይኔ የኔ ቆንጆ ባል፣ የኔ ውድ ባል። Atiin kun wallaahi azim dhuguma ilma gootaati beektaa? Hayyuudha. Wallaahi. Wallaahi. Maashaallah. በጣም itti jechuun sammuun kan kee በጣም itti bal'isee yaada si galee በጣም itti hedduu si galee silaatii kana bakka osoo biyya bulchitee ni bulchitanii beektaa biyya. Natti haarama kishaa. Naarasti nu binde yoonaan sin faarsin eenyu si osoo biyya bulchite akka ajaa'iba bulchita. Keessaafuu biyya dubartootni qofti jirtu. Laa ilaaha illa. Ismaama. Natti ismaama. Nayyam taate. Hundee maal rakkoo qaba? Bulchuu. Hundee hin bulchitee. Dubartoota Ani agicha immoo ati gisee bulchitu ana azzaajii ta'a. Bareeda. Yaaddi? Aannan naas amma. በቦክስ ምናምን ጀቻ ጊዜ ናጀቹ ጠቅ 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 ጎዳ። Tasfaammaan irra biyya dubartoonni onaa jirtu walitti qabaa gaachii jedhan. Bulchaa taana. ያ Nama raache garaa. እንጃለት ወልከ Akka malee. Ne oldu? ቁጣ ና ሂድ ናስብረ ና ሂድ ሜረ ብጄ። Sitti ulfaadhe isa. Yeroo meeqa kaas ta'u? Ni ulfaadhe sitti. Maal ulfaatta mannaash? Kaamera. Maal jedhee dhuftanii gaafa xiyyaaqee. Maraafuu baga gammaddanii, aduwwiin teessanillee baga afaan qaqqabattee, warri gammaddan ammoo baga gammaddanii, jiruun teessan tan waliin dhumtan haga dhumaatis isin haa taatu, gammachuu malee gaddi isin hin argini. Amiin. Ilmaan diinii rabbi isin keessaa baasu, ilmaan walaallee maqaa akka asli jedhu Kadir Mawaali jedhanii waanii wallaalle garuu. Khalid. Kadir. Kaalidi Isaa jee Kadir barkaadhi. kaddaadha Kadir kaa. Naati itti baasa inshallah gaafa. Thank you. Salaamu alaikum aruusota keenya. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Maashaa anta hin cululuytanii akka ulee sheeku seen hin cululuytanii wallahi maasha Allah. Ani immoo isitti luluqe. Anta makini tootaaliin jijjiirama. Maasha Allah wallahi maanguddicha keessanii hirriba malee bulchitanii bar. Hin hafan. Sifichaa miti siisa wanni kun numa garramiti dariin akkana nama godhan ammatti yaana akkam. Wanni an rabbiif galata galche ummata surreen mataa baafadha jedhe takkitti isiin dhabe beeta alhamdulillah ummata uffeef xeellaa rabbi irraa yaase bar ammaaltu galcheen jedhaa bar isan baga wal agartanii baga wal geettanii gammachuu tana hanga dhumaatitti addunyaa irratti miti haga jannataatitti walitti sana yaa warri gubattanis baga gubattanii nuti ifaajeen kenna lafatti hin buune makishaalleen baga gammadde maki. Oi. Akkaan argutti gurbaa kana silkiillee nu jalaa fuudhutti hin jiru gabroonfataa jirta moo maa inni wanni isaan hin galle bar maay iyyaan bilbilaa na jalaa fuudhutti jira. Jaalalumaa lakki. Duraan bilbileeti miti xiqqaa barreessee jennaan na xibii godhe jennaan naa deebisa coomina maaltu jira rakkoo jira. Jaalalaaniin gaggabsaa jira mucaa. Sitti rakkoo keessaa si'u. Mee keessaan na dubbisi. Horaa iluu galchi miira keessaa bahinaan jedhaa bara. Iluu galchi modeetara naa kenni iluu galchi. Deeteen. Kunooti hin jira. Iluu koo galchi modeetara naa kenni anatti harkisaa argu jira kunoo. Galeera Isaaq okay. Isaaq gale. Akkam jirtan congra aruustichaa fi aruustistii baga guyyaa kanaan rabbi isin gahe maasha Allah tabaarakallah congratulation. Anta harargeen warri afraan qalloo kun duraa guurrate iluun kun flaaworii darbu jira makii Joomina jajjaba wallahi laazim maasha Allah. Ibsishaa baga gammadde maakii baga gammaddan. Saaqoo koo galatoo. Congra. Galatuma hundi keessan. Thank you so much. Iluun karaa jira. Karaa jira kunoo seenaa jira seensiseen. Iyyoo neetworkii isaa baana karaa jira saniif neetworkiin diga. Aboo Ziizoo mucaa himatti mucayoon inni himatti ibsishaa ciniinaa dhagettee himatte. Anta ciniinaa anuu wayita lama argee bara gara galee ciniinaa. Ciniinaa dhagettee. Coomina foon diimaa biyyatti hin nyaanne. Foon diimaa biyyatti hin nyaanne ibsishaa gagalte san. Waataa foon diimaa irra fakkaatti san. Abboo qiliqqilii galchi warra soddaallee galchiree nu komatanii ati uummata baalee bichaa ol guurrattee maal jechuu kan keeti. Maa kunoo keessuma jira dhiyeeraa kottaa seenaadhiin. Jirran jirra warri soddaa kunoo. Eewwa iluu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wala akkam. Ati gurbaa maa mana basaabbatta koo ijoollee Salaam. akka hin taane haasofsiisaa jirta mana rabbashu. Maal goone iluu kenna. Dalga dalga oofaa jirta. Akkami ummata? Maali? Warra mushurraa gaafannaa isin dantaa teessanii warra wal fuudha gaafannaa isin eessa deemtanii miti. Fuutan hin heerumtan isin anuma wajjin as teessan. Baga gammaddee maakii teennaa shubbitii teennaa. Welcome to Baalee siin jenna. Baga ganda warra soofumar dhufu. Abbii warra gara jijjiirreera tokko lafa babal'ifannaa. Isin kana booda kennaa mire iluu. Maa kana ta'een nuti teennaa miti duruu teennuma. Jechuun abbiyyoo himattee kana booda hin jiru gara biraa himatuun bar. Qututtirii keenya jala jirti. Oromoo tanuma muraati isin ganda. Sun akka waliigalaatitti. Sun akka waliigalaatitti qabeenyummaadhaan teenya. Haa sana immoo teenna sana beekamaadha. Akka Oromootti Oromoon martuu himachuu mirga qabdi keessatti teennumaa fi warra soddaati jechuu barbaade. Maranneen fudhatanii mara hima achillee ni himatti. Alaa kulli albaga gammaddanii shaashaanu jedha umrii waliin dheeradha. Galatooma. Isalii bilbila keessan ibsishaa booda tabaatan inshallah. Ayyee mangisti ayyee taate. Ammallee hin teessu. Sisha. Wayii. Mushurraa hedduu biran taa'anii ka gammadaa yeroo gaarii dabarsaa enjoy godhaa laayifii bareeda rabbi isinii haa godhu. Du'aa isinii goona hedduu nu gammachiiftanii dhugaa. Wanni akka qaldiitti qosaatti namni eegaa ture. Surprise addunyaa gootanii guyyaa iidaati. Jireenyi keessan yoomuu iida isinii haa taatu gammadaa jiraadhaa. Isin jaalannaa. Baay'ee yeroo gaarii qabaadhaa. Ayyee ayyee tole taate. Okay, Maakii ibsaa nagaa jiraadhaa. Faamiin hundinuu isinii wajji boontii isin wajji jirtii isinirraa gammannee jira. Alhamdulillah baga rabbiin guyyaa kana nu garsiise wal biratti mana ama keenya nuti akka isin jiraadhaa nama galchuu ufates galchaa fataa jaashee gadiin bu'a. Ayyee ayyee Oromiyaa galata. Maakii ibsaa sitti mana jabeessi gurbaa keenya. Dhageetti. Ayi nagetti walumattuu himaa isin goone inshallah. Ishi tolee. Wan na buuti deemee na buusa. Naga darbi maakii. Ayyee. Akkas ta'aniiti. Si bakka shaashan baay'eedha bakka isinitti haa tolu. Ayyee. Ibsichuu Wayii. Na bakka anullee bakka akkasin dabbarre kaa shaayeen. Ayyee mangisti abshir si yaalchisin. Taate. Makkush Naam. sagalee nuti ajaa'ibaati. Fataayidha maraafuu isinitti haa tolu. Sagaleen ajaa'ibaati mataa jedhee waraana. Wallahi mucaan saiba keessa. ibsaa akkasii.